Egaa kabajamtoota fi daawwattoota keenya amma iddoon itti argamnu Sunnaa Foundation seensarratti argamna. Sunnaa Foundation wajjin turtii kan goonu ta'a. Turtiin keessan dhufaan haa ta'u. Seenaa addunyaa keessatti yeroo jalqabaatii fi kan yuunivarsiitii hundeessite dubartii musliimaa ta'uu beektu isinis Faaximaa Al-Fihirii jedhamti. Yuunivarsiitiin isii hundeessites yuunivarsiitii Al-Qarawiyyiin yuunivarsiitii kan jedhamu biyya Morookoo magaalaa Fees keessatti kan argamudha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota Simboo. Qophii oolmaa keenya har'aatiin akkuma jalqaba irratti isinii kaas seenaa sanii wal qabsiisuudhaan yuunivarsiitii Islaamaa biyya keenya keessatti argamu yuunivarsiitii jabaa fi nama guddaa tokkoon hundaa'e kan daawwannu ta'a. Oolmaa keenya waliin turtii gaarii isinii jedha. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya amma kan itti argamnu biiroo Sunnaa Foundation keessatti. Sunnaa Foundation kaayyoo maaliitiif dhaabbatee yoom dhaabbatee maalirratti argama kan jedhu ammoo hundeessaa fi hoogganaa Sunnaa Foundation Dr. Sheikh Muhammad Hamidiin bira seennee turtii gabaabduu kan waliin goonu ta'a. Nu faana tura. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya amma kan itti argamnu hoogganaa fi hundeessaa Sunnaa Foundation biratti biiroo isaaniitti kan dhufnee argamnu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Kam nagaa jirtu? Nagaa jirtu. Mee Sunnaa Foundation akkamitti hundaa'e? Alaama maaliitiif hundaa'e? Sunnaa Foundation otoon hundaa'in dura Sunnaa Institute hundaa'e. Instituutiin kun ulamaa'ota طلاب العلم baadiyyaatti baratan warra ilmiin tarkaanfii dheeraa tarkaanfatanii ammoo waa isaan hir'atu. Jara kana leenjifnee akka yeroon barbaadutti ilmi shari'aallee qabaatanii leenjii barbaachisaa ta'ellee qabaatanii akka uummata tajaajilan jenneeti jalqabne. Instituutii waggaa 3 ture kaarikulamiin keenya waggaa duraa jechaadha. Akkasitti otoo deemuu jirru namni asitti instituutii kana keessatti barsiifni kun nama muraasa. Uummata bal'aa bira gahuuf mala biraa barbaachisa jennee ammoo daawaa TV dhaabne jecha lammaffaa. Daawaa TV illeen barnoota irratti xiyyeeffatti. Barnoota Islaamummaa irratti kaarikulam beezidha. Ammoo uummata bal'aa jalqabarraa waa barachuu barbaaduuf sagantaa qopheessinee kitaaba qaraasifnatti. Sayyaadamee daawaa TV hundeeffame. Saniif uumame. Fiqhillee, hadiisallee, tafsirillee barsiisuuf. Ammaatuma akkasiin deemu jirru immoo waan kana gara kolleejiitti guddisuun itti mul'ate Sunnaa Institute san. Sunnaa kolleejiin sagantaa waggaa 4 shari'aa fi Islamic study irratti hundaa'ee akka kennamu kaarikulamii qopheessine akkasii jalqabne. Ollee bullee immoo kun amma Sunnaa Yuunivarsiitii jennee yuunivarsiitii jedhamu. Kulliyyaa akka kolleejii 3 keessaa qabu. Fuulduratti akka kolleejii 5 iyyatu jirra. Yuunivarsiitii kolleejiif jalaa qaba. Kolleejota of jalaa qaba. Jechuun akka ispeeshaalitii garaa garaatiin barsiisan jechaadha. Shari'aa kana keessatti takhasusa fiqhii jira, takhasusa hadiisatu jira, tafsiira jira, ulumul Qur'aan, lugaatu jira. Literature adab al-lughat al-arabiyyaa illee jira. Akkasitti kolleejiilee garaa garaa keessatti uumne Sunnaa Yuunivarsiitii jennee jechaadha. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya turtiin keenya akkuma itti fufetti jira kan itti argamnu akkuma jalqaba irratti isinii kaase Sunnaa Association yookaan immoo Sunnaa Foundation keessatti argamna. Sunnaa Foundation kan waan hedduu of jalatti qabatu yoo ta'u san keessa yuunivarsiitii keessatti argamna. Yuunivarsiitii Sunnaa Foundation akkuma duubatti argitan kana iddoo ciisicha barattootaa, iddoo nyaanni itti bilcheeffamu akkasumas immoo fuuldura kiyyatti kan argamu daawaa TV kan Sunnaa Foundation jalatti hoogganamudha. Stuudiyoo isaati jechuudha. Gara cinaa kiyyaa kanaan ammoo kan argamu maktabaadha. Mana kitaabaa laayibraarii Sunnaa Yuunivarsiitiiti. Mee Sunnaa Yuunivarsiitii laayibraarii isaa seennee maal fakkaata kan jedhu waliin haa daawwannu. Turtiin keessan wajjin haa ta'u. Daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan kana kan itti argamnu laayibraarii mana kitaabaa Sunnaa Foundation yookaan immoo Sunnaa Yuunivarsiitii. Barattoonni yuunivarsiitii kana keessa baratan asumatti barataa asuma laayibraarii kana keessa dhufanii kitaaba rakkatan jechuudha. Kitaabni
kitaaban qabnu jedhanii wanni kitaabni isaan cinquun jiru kitaabota hedduutu as keessa jira. Kitaabota afaan Arabiffaatiin barraa'an beekumsa afaan Arabiffaatti barraa'an jechuudha. Dhaabbanni kun dhaabbata lama sadii ta'ee jennaan sunnaan instituutu jira. Yuunivarsiitiitu jira. Dhaawaatii billee jirti. Wanni kun adduma addaa akka waan dhaabbata lama sadii ta'ee khuttaa kaa'uuf illee nu rakkisna jennee sunnaa faawundeeshin dhaabne jechaadha. Faawundeeshiniin kanneen sadanuu jala qabu. Akka ambireellaa akka gaaddisaa ta'ee of jala qabu. Hundinuu barnoota irratti xiyyeeffatan. Wanni amma sunnaa yuunivarsiitiin kun itti ihtimaama ta'u yookaan sirriitti itti yaadda'u uummanni tokko yoo ulamaan keessa jiraate akka uummataatti jiraata. Yoo ulamaan keessaa dhabame gara biraatti illee jijjiiramuu hin danda'a. Gosoota gara amantaa biraatti jijjiiramee jira biyya kana keessatti yoo seenaa isaanii ilaalte yookaan dhibba dura waliin darbu kufriin isaan keessatti islaamummaa waan biraa waan qaban mootummaallee islaamummaa dhaabanii turan kaadiyyaa fa'a maal ta'anii akkanatti gara kufrii duuba deebi'anii jennee yoo ilaalle wallaala malee wanti biraan jiru beekaan isaan keessaa dhabame ulamaa jala deemuu dhabanii ulamuu dhabame jaahiluma ta'e jaahila taanaan ammoo warri daawaa karaa jallinatti nama waamtu dhuftee jennaan awwaachuudha baay'ee rakkanne jecha wanti isaan dhowwuun jiru sammuun qullaa jira. Akkas waan ta'eef uummata kanarratti islaamummaa tiksuuf ulamaa uumuu malee wanti biraan jiru. Akka amantaa akka nuti amannutti jechaadha. Akka tajribaa keenyatti illee sirriitti daawaa kana keessa gara waggaa 30 wayii keessa jira. Sirriitti qoratte kana kan nuu gale. Kanaafuu ulamaa leenjisuu qabna. Warra xiqqoo karaa xalabal ilmiitiin karaa deemee jirra. Bakka gaana irraa finneeti gara biraatti isaan dabarsine ilmi isaanillee akka bal'ifatan ammoo waan zamanaatiin illee teknooloojiidhaan akka wal baran usluuba zamanaatiin illee nama dubbisuu akka danda'an nama yeroo ammaa usluuba yeroo ammaatiin dubbisuu dhaloota ammaa kana haasawa afaan ammaatiin waliin haasawuu danda'u. Akkasitti akka haasawa keessan irraa hubadhetti sunnaa faawundeeshiniin beekumsa irratti xiyyeeffata. Ilmi beekumsa barsiisu barumsa irratti xiyyeeffata. Wanni inni dhaabateef ammoo alaamaan isaa guddaanii ulamaa oomishuu. Akkasi. Dhaloota beekumsaan qarame oomishuudha. Alaamaan guddaan isaa. Mee dhaloonni isin kaayyoon keessan kana wanni faawundeeshinii kana dhaabdanii fi hawaasni isin irraa fudhatetti hoo akkamii? Daawwattoota keenya akkuma argitan yuunivarsiitii sunnaa laayibiraariin isaa hedduu guddaa fi bal'aadha. Kitaabota hedduus kan of keessa qabatudha. Kaayyoon faawundeeshiniin kun dhaabbateef yookaan immoo yuunivarsiitiin kun dhaabbateef ulamaa'ota oomishuuf yookaan immoo beektota oomishuudhaaf. Beektota oomishuuf ammoo kitaabni kunniin barbaachisaadha. Waan isinitti himu takka ammoo kitaabbiin as keessatti agartan kunniin akkuma kitaabbiin kaaniin gatiin isaatii fi wanti ittiin bitamu laafaa isinitti fakkaatiin kitaabni tokkichi gatii guddaadhaan bitama. Yoo waan laayibiraarii kana keessatti jiru amma walitti qabnee ka jennu taate amanuuf isin ulfaatu danda'a. Kanaaf wal gargaaruun madrasaadhaan naannawa keenya jiru gargaaruun kanaaf dirqama irratti waan xiqqoo takkaan illee kitaaba takkaan illee osoo taate jechuudha. Daawwannaan keenya ammoo akkuma itti dhufetti jira. Sunnaa yuunivarsiitiin barattoota isaa kitaabaa fi akkasuma ammoo wantoota zamana kanaa waliin deemanis akka isaan dhaloota kanaa wal simaniif akka isaan dhaloota kanaa waliin haasa'uu danda'anii fi kompiitaroonni hedduutu as keessatti argama. Kompiitaraanis leenji'aa, garanaan kitaabaanis leenji'aa yuunivarsiitii kana keessaa kan baratan ta'a, kan bahan ta'a jechuudha. Egaa uummanni gammachuudhaan simate. Nutis immoo yeroo duraarratti bal'inaan uummatatti gadi hin baane. Namni waa hojjechuudha kaayyoo akkanaan qaba jedhu nama hedduu jira. Namni hojjetee agarsiisu immoo nama xiqqoo. Kanaafuu oduudhaan jala qabuu hin barbaanne nuti. Hojiidhaan jala qabuu barbaanne. Nama 5 jalqabna jenneeti khuttaa kaayanne. Rabbi laaffisee nama 25 jalqabne. Waggaa saniitti immoo 25 biraa daballee 50 ta'e. Amma asuma bakka kana nama 270 jira. Barattoonni dhiiraa 200 jira.
كدبرتي مو كدبلومة وقاسة دي تين لينجو جران تربع تمجرا دبرتي مو كان مكان متني برنامج المتون العلمية جنة جل كم نجرا إنسان اللي قرأ سجل تمات يعني والمقالات ما كتنت تقرتنا ما دبسدي وهي تجرا دبسدي فايتو دبسدي تمجرا يونيفرسيتي سنة كيس كان براتو نما دبسدي يولي كان أما أسجف بك كان جرا أما والديات اللي برانش بني برنامج جل كم نجرا ولا جانا كم تتلي برانش وهي بني صدركاتكو جبوا يوكمو تمهيدي جنة كبريباراتوري نقمتي الرد نقمتي في والديا الرد والديا في نقمتي والديا في نقمتي الرد يونيفرسيتي سنة دمي كبجتشو دمي كبجة ما شاء الله وانغاري براتوني أس براتن كوني أكو يونيفرسيتي موتوما يونيفرسيتي وانكاني سمانيا نساني أستأي جرين نساني أستأي أسمع قلني براتن أسمتي براتن ور بيا غرغرات الرادو في أسمتها دبرتون بيا كيسا سي براتن من في تاني براتن يونيفرسيتي كن ولاجا أكميتين نما فلتا ولاجا ماليتين أمو بصدركا كمين إبسيسا مال برسيسا صدركان تين إبسيف نو ديجري ور أما إنستيتوت جنة سيوتا ماليسان صدركا بريباراتوري جنة يونيفرسيتي ما سان كوبيسنا كاتشي بفمن أكاس دفني برنامج كان براتشو دندان كان أف كوبيسنا والقرآن حفظ فيها والخلفية علم تكوكم إنساني وري يونيفرسيتي سينمو كوليج شريعاتي في إسلامك ستدي تجرا كوليج لغة عربية جرا كوليج مو الفقه أصوله جد جرا كان الله ديجري أنا بفهمي وكأفر أستاني إني لساني أسي لغاتين أسي كتاب اللي نماتوتي بربادة يو كان ركوسة لها أما تكو كمنا ما في أكست براتن nama dhibba sadii ol asitti nyaata isaanii dhugaatii isaanii fayyaa isaanii eeganii asitti kunuunsuuni hedduu ulfaataadha. akkamitti danda'ame? Wallahi fadlu min rabbiiti malee wanti ulfaataan akka kanaatu hin jiru. Uummanni keenya illee alhamdulillah hirmaachuma jirraa miseensummaadhaan namni hamma dandeetti ofii seenee bira dhibbarraa qabee hamma dandeetti warra baasu jira. رمضان رتي مساجد رتي نانفنتي مشان ساروا قلمسنا أكاسينس أمونا متكوتكم ورق أبيناكم فني وان كان أرجع وأقرقارن اللي جراني كتابة بتو أما في كونتي كنير رامباف نو مرة ورا اللي ورتو كنا كتابة بتاعجني سيلي أرجعني ترى ساتكم تدين تجالا أكاسمتي وفني كوفا ديمو جرا Oggaa jalqabnu wanti nu harka jiru xiqqoodha. Garuu oggaan dhumummoo wanni barbaannu sun guutee nyaatanii dhuganii alhamdulillah barataniiti kan addaan bayanii jiddumaan dhufa malee wanti lafa jala akka bajataatti qopheeffannee kana qabnaaf kana hojjanna jennu hin jiru. Akkuma jalqaba irratti isin kaasee sunnaa faawundeeshiniin yookaan immoo sunnaa instituutiin waan hedduu kan of jala qabatuu fi san keessaa kan jalqaba irratti daawwataa turre yuunivarsiitii sunnaati. Amma immoo kan itti argamnu sunnaa faawundeeshinii jalatti kan argamu دعوة تيفي دعوة تيفينس سن أتشين علمي برسيسا كون أتشين أمو حواسف بيكمسا حواسف برمسا جام تيفيتين جام ميدياتين حواسف برانجها يجول كانت أرجمنو بيرو دعوة تيفي كان سنة إنستيتيوشني جلت أرجمول ترتين كنا أكومتيفة تيرا وجين ترى إذا دعوتو تكين أما كان أرجمنو يونيفرسيتي سنة كيسا daree barnootaa keessatti argamnu. Waan ajaa'ibu keessaa tokko ammoo warreen yuunivarsiitii baratan teessoo akkanarra ta'anii waan baratanitti fakkaatu tureyyuu. Isaanis teessoo bira ta'anii baratan. Yuunivarsiitii namni baratus teessuma kanarra ta'a. Mee keessattuu teessoo kanarra taa'eetiin barumsa barate. Egaa sunnaa yuunivarsiitiin digiriidhaan akkasumas kolleejjii dippiloomaadhaan sunnaa yuunivarsiitiin damee garaagaraatiin barattoota fudhatee yookaan immoo galmeessee kan barsiisaa jirudha. Akkasuma immoo damee isaa naqamteettis kan barsiisaa jiru akkasumas damee waldaadhaas ni qaba. Akkasuma naannawaa Finfinnee magaalaa Shaggar gamoo sadii asirratti kan argamudha. Warroonni qaamaan dhuftanii barachuu barbaadan akkasuma immoo warroonni daawwachuu barbaadan namoonni gargaaruu barbaadan gargaaruus ni dandeessu, dhuftanii barachuus ni dandeessu, daawwachuus ni dandeessu isin jenna sunnaa yuunivarsiitii. Akkasuma sunnaa yuunivarsiitiin barattoota ilmii baratan yookaan immoo beekumsa diinaa baratan kanaan dura akkuma hedduun kenna beeknu barumsa diinaa naannoo baadiyyaa garaagaraa keessatti
Darasoonni yookaan immoo warri ilmi baratan iddoo fagoorraa dhufanii roobaa fi dhoqqee waan hedduu keessa taranii kan baratanidha. Kan akka yuunivarsiitii mootummaatitti barattoota isaa asitti nyaata godhee fi asitti iddoo bultii isaanii qopheessee fi waan hunda hanga fayyaa isaaniitiin bahutti sadarkaa biyya keenyaatti wanni kun waan jajjabeeffamuu qabuu fi waan cinaa dhaabbatamuu qabu. Turtiin keenya akkuma itti uffatte jira nu wajjin tura. Hojii wayii hojjannee bu'aa isaa qabannee uummatatti baana malee qullaadhaan gadi hin baanu uummatatti waan akkanaa hojjechuu yaadnee jirraati fuuldura nu gargaara hin jennu. Waan akkanaa hojjannee jirra meewuma hojjanne kanarratti nu gargaara guddisuu illee barbaanna bal'isuu illee barbaanna jennee uummatatti himna kun amma warra waa hojjetuuf illee akka muuxannoo ta'uuf hin kaasuu jira. Namni oduudhaan jalqabu baay'ee najjahu. Namni dalagaadhaan jalqabu immoo namni dalagaa kana laala. Namni uummanni keenya kheyrii numa qaba. Garuu si amanuu irratti rakkata. Maaliif akkas rakkata waan ati hojjetu argeen beekun. Waan qabatamaa waan waan qabatamaa taate haa baay'attu haa xiqqaattu waan sana hojjannee kaarikulamii uumne inisheetii ofii fudhanneetuma waan kaffaltiin illee otoo hin jiraatin waggaa tokkoo fi wayii gara waggaa lamaa ana kophaan barsiisaa ture. Daayirektarilleen anuma barsiisanillee anuma ijoollumaa nyaataaf dhugaatii qopheessituuf na gargaartu jira malee amma kun hojjetaa gara 50 ol qabna. Warri muuxannoo gurguddaa qabu doktoroonni illee dhufanii asuma wajjin hojii piroofeeshinaal warri ta'e hojjechuu jira. Xiqqoo tarkaanfannaa jirra amma barbaannu san geenye jechuullee dhabnu. Maashaallah mee gamanumaan namoonni sunnaa yuunivarsiitii yookaan immoo sunnaa faawundeeshinii gargaaruu barbaadan kitaaba bituu barbaadan sunnaa faawundeeshinii bira dhaabatuu barbaadan haala kamiin bira dhaabatuu danda'u? Jalqaba dhufanii haa ziyaaran jenna. Wanni hojjennu kun waan akka ta'e beekuu qabanii. Fagootti illee gargaaran bakkuma kheyrii bu'aa fi qabeenyi isaanii garuu dhufanii haa ilaalan. Namni iddoon hoggaa alatti oduudhaan dhaga'u dhaabbatuma tokko akkuma dhaabbata kaanii jedhee ilaala. Hoggaa dhufee arge immoo isa ajjaba. Wanni amma dhaga'u biyya keenya kanatti jalqabamee jira jedha. Ammallee warri gargaaruu cinaa dhaabbachuu barbaadu dhufanii haa ziyaaran waan jiru haa hubatan jenna. Akkaawuntii garaagaraa qabna. Akkaataa ittiin infaaqa goonu jira. Hisaaba jira wanti hundinuu seera eeggatee hojjetamee waan jiruuf waggaa arganitti gammadanii akkasitti gargaaranii akkaataan itti gargaaran namni waan nayyate yoo tokko kenneellee deemuu danda'a. Ammoo darasaallee qoonna nuti. Darasaa 200 kana namni tokko nafaqaa darasaa tokko yoo danda'e darasaa san hamma baratee asii eebbifamutti danda'uun mirga isaati. Lamallee sadillee akkuma dandeetti ofitti kitaaballee. Miseensallee ta'ee dhaabbata ji'aa waan akkanaa waggaa waan akkanaa jechuullee hin danda'a. Jira. Ammoo ani darasaa tokko barsiisuun barbaada, alima tokko baasuun barbaada jedhallee alima as warra nafaqaan qabaanne finnee itti kennina. Sanagaa yoo qormaata illee rizaartii isumatti ergina akkuma waan ilma ofii barsiisutti. Barsiiseeti gaafa eebbifamallee abbaa ta'ee eebbisa jecha. Ulamaa tokko uummataaf oomisha jecha. Sadaqaa jaariyaa taatu fi sadaqaa jaariyaa taati. Sadaqaa jaariyaa taati. Alima tokko baasee barataa tokko barsiisee gadi baasuun haga achi yuunivarsiitii kanarraa bahee inni uummata barsiisutti ajirii sana irraa qooddata ta'a. Ajirii kana akka qooddatan abdii isin irraa qabna. Mee ergaan hawaasaaf hin qabdan yuunivarsiitiidhaan garagara yuunivarsiitii Islaamaa kolleejjiin ta'ee madrasaan xixiqqoon biyya keessa hunda keessa jirti. Warroota waan kana barsiisanii fi ulamaa'ota baadiyyaa garagaraa keessatti barumsa barsiisan barumsa diinii barsiisan kafaltii malee damooza malee barsiisantu hedduu jira. Jara kanaafis hawaasni akka jara kana gargaaruufis wanni isin dhaamta yoo jiraate. Jalqaba hawaasa keenya waan jalqabni kana nu gargaaraa jiru kana rabbiin mindaa keessan gabbisee isiniif haa kennu jenna. Ansin immoo warri waan kana dhagaye hundinuu nuti kan nu bira jiru yaadaa fi beekumsa waa xiqqoo jira. Qabeenyi immoo uummata harka jira. Waan qabaniin dalagaa kana gargaaranii uummata keenya kana kufriirraa baraaruu qabanii kufrimatu nutti dhufuutti jira. Uummatuma biraa ta'uuf deemna yoo ulamaan nu keessa hin jiraatin. Ulamaan keenya warri baadiyyaatti barsiisaa ture sun usluuba yookaan teeknikii warra duriitiin barsiisan. Chaalenjii amma jiruuf affaa dhaabachuu yookaan fuuldura dhaabachuu hin danda'an. Waan jijjiiramee jiruuf jechaadha. Kanaafuu isaan illeen yeroo ofii beekanii akka yerootti akka barsiisan uummanni cinaa dhaabatee
leenjii xiqqoodhaan jijjiiramuu danda'an jirra waan ilmii qabaniif wanni isaan irratu xiqqoo san godhuu qabanii madarasaa garaagaraatu jira dhuguma kolleejjii garaagaraa jira garuu amma yoo dhugatti haqiiqa gara kolleejjii deemne hir'ina keenya yeroo san deeyna namni hin jiru namni barataan yeroo ofiillee beekee akka zamanaatti illee baratee yuunivarsiitii ammaa irraa eebbifamee uummata tajaajiluu danda'u nama muraasa jira. Kanaafuu nama qopheessuun dirqama waan ta'eef kanarratti wal haa gargaaruun jedha warri amma baadiyyaatti halaqaadhaan barsiisaa turan sun tola guddaa nurraa qabanii islaamummaa isaantu asiin nuu ga'e jazaahumullahu khairan garuu usluubni jijjiiramee xiqqoo xaxamura ta'uun dirqama waan ta'eef uummanni kanatti yaaduu qaban jedha. Achumarratti waan dabaltan ammoo dargaggeessonni dhaloonni boru biyya tana dhaalan jiran dhaloonni abdii boruu jedhaman kuni hedduu diin barachuurraa barumsa diinaa barachuurraa xiqqoo duubatti akka malee laafee jira. Yuunivarsiitii kana keessatti yoo agarru taate sila biyya kana keessatti harki guddaan dargaggeessa sila nama 300 miti nama 3,000 jiraachuu qaba ture jira. Mee dhaloota lafaa dhufu kanaaf ka xiqqoo barumsa diinaa barachuu irraa duubatti laafee kanaaf oodhaamsa isin fudhan. Uummata miliyoona 65 nama tokko miliyoona tokko aalima meeqa barbaachisa jennee yoo qoonni hin jiru nama hojjanna jennu kunu zeero. Kanaafuu kumaatamaan oomishuun nurraa eegama. Kun immoo yoo shabaabni yookaan dargaggoonni gara ilmiitti garagale malee hin ta'u. Nama guddaa fudnee asitti leenjifnellee namni suni umriin isaatu dhumte tajaajilli inni kennu xiqqoodha. Kanaafuu shabaabni gara ilmiitti deebi'uu qabani. Ilmiin duniyaalleedha akhiraalleedha. Namni baay'een yoo ilmi shari'aa qaraane maal hojjannee nyaannaa fa'aa cinqama dhugaadha. Namni jaahila ta'etu jiraachuu jira otoo hin baratiin. Duniyaallee diinillee otoo hin baratiin uma jiraata. Kan nama jiraachisu rabbuma kanatti amannee wannoo gochuu qabna. Ammoo warri qabeenyaallee ulamoonni kun waqfiin jiraate akka biyya kaanitti waqfii garaagaraa jira kan diina gargaaruuf dhaabatu. Ulamaa waa'ee mindaa hin cinqabu. Waan isaaniif jireenya isaanii jiruuf jecha hojii isaanii qofa hojjetan. Biyya keenyatti wanti ulamaa gargaaru hin jiru waqfiin jiru. Kanaafuu qara'ee deebi'ee qonna seena yookaan nigdi seena yoom ilmi garaasisaree namaa gadi jiraachuun barbaadu ilmi qabate sana ofumaaf itti fayyadama malee uummatatti dabarsine jecha. Rakkoo tana keessaa bahuuf warri qabeenya qabu silaa rabbiin nama baay'eetti waa banee jira waanuma mul'atu waan rabbi baneef kanarraa waa xiqqoo qoodee akhiraaf kaayachuun dirqama warra halaqaa baadiyyaatti qaraasan illee sappoortii godhuu barbaachisa gargaaruu barbaachisa kitaaba barbaadanii nyaata barbaadanii masjida qulqulluu barbaadanii biyyee irra rafanii wanti akkaataan itti jiraatan kan nama gaddisiisu otoo abbaan qabeenyaa biyya keessa guutee jiru walumatti qindaa'eetuma waa dhabuudhaan rakkoo kana keessa waan jiraannuuf abbaa qabeenya illee ta'uun dirqamaa miti namni hundinuu hamma dandeettii ofiitiin hirmaachuu danda'a. Akkasitti kan biyya biraatti gargaaru waqfi yoo jedhan namni 100 kennu sun jiraata namni 100 takka kennu sun jiraata. Sun hundinuu walitti guurameeti kan waan guddaa ta'uu danda'a. Kanaafuu thaqaafaa keenya yookaan immoo yaada keenyatti jijjiiramuu qaba. Hin dandeenya gochuu numa dandeenya nu barbaachisalleedha. Warri amantaa biraallee maallaqa ofii baasaniiti kan amantaa ofii gargaaran malee wanti samirraa roobuuf hin jiru. Eenyuudhaa gadi jirra. Yoo wal ijaarree wal gargaarree wal bira dhaabannee kaa hojjannu taate manni hojjannu baay'ee jira. Kanaafuu manni keenya sirriitti awweer ta'uu qaba waa beekuu qaba jechaan dhaamsi kiyya kana. Mashaallah. Egaa turtii keenya asumarratti goolabna. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya sagantaa oolmaa keenyarraa akka waan guddaa barattan abdii isinirraa qabna. Madarasaa Sunnaa Faawundeeshin yookaan immoo Yuunivarsiitii Sunnaa Faawundeeshin dhuftanii akka daawwattan akkasuma immoo madarasaawwan naannoo keessan jiran madarasaa diin islaamaa barsiisan warroota diin islaamaa barsiisan akka to'attan akka gargaartan akka bira dhaabbattan yaadaan hamileedhaan qabeenyaan akka bira dhaabbattan sagantaan kun hamilee isinitti godhee yaada sagantaan simboo keenyaa hin dhumanne. Wassalaamu alaikum warahmatullah.